Yaati miiratii faaya jiru as kootu gama kiyya kan si caalu hin jiru. Yaada witiitii taaniin ofiin ilaalu. Ansi malee hin qabu kaaniin si madaalu. Haalaa fi amalli kee qabbana kan akka kee hin jiru gamna namaa. Silaalee hin quufu iftu akka daawwiti hoggaa achi as baatu akka mandiisu hangaati. Hunda namaatiin hin booji'amini anaa si maraatu ni garta na dhiiftee lafatti nangatini. Silaaleen si zigaale waan hin siin jedhu wallaale. Bareedinni kee kan waa hundaan guutame bareedina kee caala haalaa fi amala kee jalan butame. Oromoorraa dhalatte duudhaa fi safuus baratte hunda namaa sibira wal qixa miskiina jettee hin tuffattu. Gaafii namni siif dhiyeesse kana maal irraa jaallattu. Jaalaltii fala gootaati kana maaliif na gaafattu. Isii mootii duburaati hunda namaa biratti sadarkaadha qabdi. Jaalalaan hin beeyne na barsiifte mi'aa jaalalaa na dhandhamsiifte. Summaan arge jaalalaan tan nama raachite. Qaltiitiyya bareedduu jaalalle jaalalaan namoote waan na goote wallaale. Ansi harkannaan harkadde waalle addaan bahuun anaafi siif hin malle. Intara bareedduu magaalle anaasi waliin male. Yeroo karaatti wal garre garaadha na goota akka male. Hoggaan yaadan gama kee dhufuuf as garagale. Yaadan sibira of hin beeku miilaan hin deema male. Yaada garaa kiyya hunda sitti himadhu male. Namni biraa naaf hubata jedhe hin amanu ansi male. Oolmaan keenya kan yeroo taphaa waliin dabarsinillee yeroo kophaa kiyya irra deebi'een ofiin bohaarsaa oola malee. Yeroo tokko boqonnaa hin harkaddu ansi malee. Ansi dhabuu hin ta'u hangam karaan fagaatullee. Anniin yaadadda haasawa kee bareedaa na waliin haasofte sanillee. Anaa waa meeqa yaadii hamileen kiyya cabe sanillee. Ofinna qabdee lubbuu natti hortekka malee. Ni dandeessa kamitti hin dandeenye malee. Jettee anaa yaadan bira bade sanillee yaada bareedaan na simatte ofii biran na qabdellee. Waan ati naaf goote hin fitu hangam yoon himaa oolellee. Jaalaltii qabeenya caalu yoo abbaan wallaalee malee. Jidduu jaalallee lamaanii qabeenya jiru.